Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun oduu galgalaa isiniif qopheeffannedha. Durboon maaramii qulqulleettii Beezaayitiin jedhamtu jechuun barumsi shakkii dabarfame akka isaan gaddisiisee eebbifamuun Abuna Zakkaariyaas dubbatan. Yeroo ammaatti barumsa fi seera mana kiristaanaa faalleessan babal'achaa akka dhufan ni beekama. Guyyoottan darban keessaa immoo durboon maaramii Beezaayitiin jedhamtu jechuun toora miidiyaa Finoota Xirqiin dabarfame akka fakkeenyatti ilaaluun ni danda'ama. Qaamonni barumsa kana dabarsan Sinodoosiin murtee irratti dabarsuuf har'a eebila 22 bara 2017 beellama akka qabate ibsameera. Barumsi dabarfame kunis guddaa akka isaan gaddisiisee kan kaasan Phaaphaasii kutaa lallaba lixa Goojjaam eebbifamuun Abuna Zakkaariyaas barumsoonni faallaa mana kiristaanaatiin dabarfaman akka dhaabbatan itti gaafatamummaan Sinodoosiin qabu fayyadamuun murtee fi furmaata akka itti kennu akka qabaatu dhaamaniiru. Dhumarrattis hawaasni kiristaanaa marti barumsa faallaa ta'ee fudhatamurraa of eeguun barumsa dhugummaa mana kiristaanaa hordofuun dhaga'uu fi barachuu akkasumas qorachuu akka qaban dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Manni kiristaanaa misoomaan jajjabeeffamuu akka qabaatu eebbifamuun Abuna Bartalamiyoos hubachiisan. Phaaphaasiin kutaa lallaba Dirreedawaa eebbifamuun Abuna Bartalamiyoos kan kana hubachiisan qulqulleettii mana kiristaanaa Sillaaseetti argamuun daawwannaa mana kiristaanaa keessatti yommuu taasisanidha. Eebbifamuun Abuna Bartalamiyoos mana barreessaa mana kiristaanichaaf ijaarame biiroo barnoota sanbataaf ooluu fi ijaarsa misoomaa adda addaa ijaaraman daawwataniiru. Daawwannaa isaanii irrattis waggaa tokkotti hojiilee baay'ina qaban hojjetamuu isaanii dinqisiifachuun mana kiristaanichaa toora kaateedraalota misooman waliin tarreessitaniirtu kan jedhan yoo ta'u kunis manneen kiristaanaa biroof fakkeenya akka ta'an ibsaniiru. Dhumarrattis manneen kiristaanaa hafan biroos fakkeenyummaadhaan misooma irratti akka bobba'an dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Odeeffannoon mana barreessaa kutaa lallaba Dirreedawaati. Qulqulleettiin manni kiristaanaa rakkoowwan qabdu hiikuuf hayyootaaf haalota mijaa'aa ta'an uumuu akka qabdu ibsame. Qulqulleettiin mana kiristaanaa hayyoota ogummaa garaa garaa irratti argaman akka qabdu ni beekama. Hayyoonni kunneen rakkoolee qulqulleettii mana kiristaanaa irratti uumaman furuuf gahee olaanaa qabaatanis haalonni mijataa ta'an garuu dhiiphaa akka ta'an Yuunivarsiitii Finfinneetti eeggataa Daayireektara qorannoo fi qo'annoo Itoophiyaa kan ta'an Dr. Yohaannis Adgah dubbataniiru. Dr. Yohaannis Adgah itti dabaluudhaan rakkoowwan manneen kiristaanaa keessatti uumaman kamiyyuu hayyoonni mana kiristaanaa iddoo mara waan jiraniif hirmaachisuun akka danda'amu dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Eebbifamuun Abuna Niqoodimoos hojiiwwan mana barumsaa buleeyyiif ijaaraman eebbisiisan. Phaaphaasiin kutaa lallaba Bahaa Harargee eebbifamuun Abuna Niqoodimoos kutaa lallaba Bahaa Harargee magaalaa Hararitti burqaa bishaanii fi mana qulqullina ammayyaa mana barumsaa buleeyyiif oolu eebbisiisuun tajaajilaaf banaa taasisuu isaanii ibsameera. Hojii gaggeessaan kutaa lallabichaa Qasiis Nigaatuu Dassaalany akka jedhanittis hundeessitoonni faawundeeshinichaa kana duras hojii hojjechaa jiran kaasuun tola ooltummaa qulqulleettii mana kiristaanaa taasisaniif galateeffataniiru. Guyyichattis Phaaphaasii kutaa lallaba Bahaa Harargee eebbifamuun Abuna Niqoodimoos dabalatee hojii gaggeessaan kutaa lallabichaa itti gaafatamtoota mana barumsa buleeyyichaa fi keessummoonni waamicha taasifameef akka argaman manni barreessaa kutaa lallaba Harargeetu gabaase. Mariin yaa'ii Zikra Niqiyaa jedhamu gaggeeffame. Eebila 20 hanga 22 bara 2017 guyyaa lama walitti aansuun barsiisota manneen kiristaanaa garaa garaa irraa dhufaniin akka gaggeeffame ibsameera. Manni kiristaanaa seera ittiin bulmaata ishee cimsite akka deemtuuf yaa'iin mariin kun faayidaa guddaa akka qabu ibsameera. Irra caalaattis yeroo ammaa dhimmoota marii barbaachisaa ta'an irratti haala gaarii irra jiran cimsuuf dogongoroota jiran ammoo sirreessuuf barsiisonni amantaa sassaabamuun rakkinootaaf furmaata kennuun kaayyoo yaa'ichaa akka ta'e hubatameera. Odeeffannoon miidiyaa hawaasummaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaati. Ergama qulqulleettii mana kiristaanaa galmaan ga'uuf miidiyaawwan afuraa jiran bara waliin kan wal simsiisan ta'uu akka qabu ibsame. Karaa qulqulleettii mana kiristaanaa fi karaa abbaa taayitaa biroodkaastiin eeyyama argachuun odeeffannoowwan afuraa bal'aa tamsaasaa kan jiran keessaa waldaan qulqullootaa fi miidiyaa hawaasummaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaan isaan dureedha. Haa ta'utii qophiilee dhaabbattoonni kunneen qopheessan hammam daawwataman kan jedhu hawaasa kiristaanaa magaalaa Finfinnee keessatti argaman gaafanne tokko akka jedhan
jedhanitti darbee darbeen ilaalla haa ta'u malee yeroo hunda ilaaluuf haalonni jiruuf jireenyaa yeroo akka hin qabaanne ibsaniiru. Miidiyaawwan jiran daawwattoota isaanii dabaluuf odeeffannoowwan qulqullina qaban dhiyeessuun miidiyaalee jiran waliin hirmaachuu akka qaban saayinsiin ni gorsa kan jedhan ammoo waggoota 20 darbaniif hojii gaazexeessummaan kan tajaajilaa turan obbo Shaambal Xilahuun odeeffannoowwan manni kiristaanaa kan hin himamne baay'ee akka qabduu fi kanneen jiran ammoo sirriitti tamsaasuu dhabuun akka qaawwaatti ni mul'ata jedhaniiru. Akka biyya keenyattis parsantaa 70 ol dargaggoota waan ta'aniif qophiileen dhiyaatan kan isaan irratti xiyyeeffatu ta'uu akka qabu dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya oduu galgalaa isiniif qopheeffanne kanumaan goolabama. Qophiilee televezyiinii waldaa qulqulloota hafan waliin turtii gaarii.